Hayyida wattoota keenya oduu gaddaa qabna. Yoomni gadaa Gujii hayyuun argaa dhageettii agaa xeenxanoo du'aan boqotan. Doktorri kabajaa yoomni gadaa Gujii agaa xeenxanoo bara abbaa gadaa Gujii turanitti aadaa uummataa tiksaa seerota sirna gadaa jabeessanii eegaa akkasumas dhibdee hawaasaa hiikaa turan. Erga baallii gadaa kennanii yuubataanis seerota gadaa lallabuu fi gorsuun tajaajilaa turan. Jabaan namaa hayyuun sabaa kan gadaa deebisanii beeksisuu keessatti adda dureen qabsaa'aa turan. Abbaan gadaa duraanii kun baatiiwwan muraasa darbaniif erga dhukkubsataa turanii booda waaree booda godina Gujii magaalaa Shaakkisotti lubbuun isaanii darbe. Yoomni gadaa kun hospitaala hanga 5tti adeemuun yaalamaa turanis torbaan 2 dura garuu manatti akka deeffaman taasifamuu maatiin dubbatu. Waa'ee dhibee isaanii maatiin akkanatti himan. Dhiibbaa onnee, dhiigni itituu fi nafni isaanii ajajamuu dhabnaan wiilcheriidhaan socho'aa akka turan dubbatu. Nutis gadda nutti dhagameefsaa maatii firoottanii fi uummata Oromoo maraaf jajjabinna hawwina. Hayyida wattoota keenya oduu gaddaa qabna. Yoomni gadaa Gujii hayyuun argaa dhageettii agaa xeenxanoo du'aan boqotan. Doktorri kabajaa yoomni gadaa Gujii agaa xeenxanoo bara abbaa gadaa Gujii turanitti aadaa uummataa tiksaa seerota sirna gadaa jabeessanii eegaa akkasumas dhibdee hawaasaa hiikaa turan. Erga baallii gadaa kennanii yuubataanis seerota gadaa lallabuu fi gorsuun tajaajilaa turan. Jabaan namaa hayyuun sabaa kan gadaa deebisanii beeksisuu keessatti adda dureen qabsaa'aa turan. Abbaan gadaa duraanii kun baatiiwwan muraasa darbaniif erga dhukkubsataa turanii booda waaree booda godina Gujii magaalaa Shaakkisotti lubbuun isaanii darbe. Yoomni gadaa kun hospitaala hanga 5tti adeemuun yaalamaa turanis torbaan 2 dura garuu manatti akka deeffaman taasifamuu maatiin dubbatu. Waa'ee dhibee isaanii maatiin akkanatti himan. Dhiibbaa onnee, dhiigni itituu fi nafni isaanii ajajamuu dhabnaan wiilcheriidhaan socho'aa akka turan dubbatu. Nutis gadda nutti dhagameefsaa maatii firoottanii fi uummata Oromoo maraaf jajjabinna hawwina.